الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. وإلى ثمود jechuun gara lammii ثمود inni ergine jee. وإلى ثمود jechuun dhugaadha gara lammii ثمود inni ergine jechuudha. Ammallee orma gartee duuba gaammallee argama keessa duniyaarra jiraachuu jireenya keessatti orma huuditti aane san jechuudha. Orma aadikka aane. وإلى ثمود jechuun gara lammii ثمود inni ergine أخاهم obboleessa isaaniititti ergine jee. صالحا. صالحا saalihitti ergine jechuudha gartee duuba gaa ormi huud eessatti eessa qubata jenne Hadramoota Yaman gartee duuba gaa Hadramootaa fi Cumaan salxanatu Cumaan ta jedhan tana ta'arra jaamtu tana idduu qubatanii jenne. Achirraa halaakamnaan achirraa godaananii eessa dhaqan? Biyya Suudii tana keessa Tabuukii fi gartee duuba gaammallee Madiinaa idduu achi Shaamitti dhiyaatanii achi qubatanii achi wayyaawan jechuudha. Achi wayyooynaan gaa hoggaa wayyaawan Rabbiin achumatti isaan keessaa ergaatti erge. وإلى ثمود gara ثمود inni ergine أخاهم obboleessa isaanii صالحا saalihitti ergine jee. وإن من أمة إلا خلا فيها نذير jechuun ummanni tokkolleen kawayyaawee dachiirra jiraate ergaan keessatti gartee duuba gaammallee keessa dhufu malee hin taane. Ummanni tokko buulkaan takka bakka takkatti argamnaan Rabbiin ergaa achuma keessaatti erga. Yaa أخاهم obboleessa isaanii صالحا jechuun nabi saalitti ergine jee. Akkanannaan قال nabi saali duuba gaani jee yoggaa isaanitti ergamaa ta'e itti dhufeni jeen jee. يا قوم jechuun yaa lammiitoo اعبدوا الله rabbi tokkoomsaa jeen jee. Tokkichummaa rabbiitiif dalagaa ما لكم isiniif waan taane. من إله gabbaramaan dhugaadhaa tokkolleen isiniif hin taane tokkichummaa rabbiitiif dalagaa jee. غيره jechuun Allah malee isiniif hin taane rabbii tokkichaa malee isiniif hin taane tokkichummaa rabbiitiif dalagaa jee. أنشأكم. هو rabbiin suni أنشأكم jechuun isa isin argamsiisa sani jalqaba duraa ka isin argamsiisa sani jee. Dachiirraa duuba gaa abbaa keessan Aadam ka isiniif hundee teessan ka argamsiisa sani jee. أنشأكم hundee teessan ka argamsiise من الأرض dachiirraa ka argamsiise sani jee. واستعمركم فيها jechuun dachiisan keessa ka isin jiraachise jee. واستعمركم فيها jechuun dachii keessa ka isin jiraachise jechuudha jee boleessu. Dachii keessa ka isin jiraachise immoo jee. فاستغفروه jechuun dhugaadha araarama rabbirra barbaadaa jee. Araaramni duuba gaa kennaan kaafirtoota duuba gaa amanuudha فاستغفروه. Rabbitti amanaatii ثم توبوا إليه eeganaa qalbiin gara rabbii keeysanii deebi'aa jeen jee. إن ربي jechuun bar rabbiin kiyya jee. قريب jechuun dhihoodha gara nama isa yaammateetti dhihoodha jee. مجيب jechuun waamicha nama isa yaamee jalaa owwaataadhaa mee gamana deebi'aa jee boneessa. قالوا duuba gaammallee isaan ni jan واستعمركم فيها jechuun keessatti isticmaara gartee isin godhe jechuun isticmaara jechuun amma afaan boodaa kana keessatti gartee duba gaa isticmaarri itti beekan nama gabroonfatuuni mustacmirtoota jedhan. Aslitti mustacmira jechuun namni nama gabroonfatu mukarribtoota jedhama malee mustacmiran jedhamu jechuun. Mustacmira jechuun nama dachii jiraachisee dachii bareechee jaarmayaan deebisi gartee duuba gaammallee midhaan heddummaas dachii irraa ol kaasee dachii tana misoomsu saniini mustacmira jedhan jechu sila. Ayyee aya. قالوا. قالوا duuba gaammallee ni jaanjee. صالح. قالوا ormi nabi saalin ni jaanii يا صالح jechuun yaa saalixuu jaanjee. كنت فينا. قد كنت ati taate فينا jechuun nu keeysatti taate مرجوا. مرجوا jechuun مرجوا بالسيادة jechuun nama duuba gaadamiinummaadhaan kajeelamu taate jan. Nama silaa angoodharra kaayanna jennee duuba gaammallee bira tetteenyu taate. لهذا. Qabla haadhaa jechuun annabiyyiidha ammallee yokaahu Rabbii tokkicha gabbaraa jechuudhaan duratti ati duuba gaa namaan goodhaan kajeelamu taate. Saynumaa nu dhoorkitaa hijaan jee. An na'buda jechuun min an na'buda nuti gabbaruurraa nu dhoorkitaa hijaan jee. Maa ya'budu aabaa'unaa waan manguddoon keenya gabbaran gabbaruurraa nu dhoorkitaa hijaan jee. Wa'innanaa jechuun nuti moo dubbii irraa booddeedhaa sii himnaa. Wa'innanaa jechuun nuti teenya lafii shakkin jechuun shakkii keessa jirra jaan jee. Mimmaa tad'uunaa ileehi waan gara isaatti isin nu yaamtan kanarraa shakkii keessa jirra dhugamoo dhugaa miti jennee shakkii isanii qabna jaan jee. Muriibin jechuun shakkii jabaatee keessa jirra jaan jee obboleessu. Muriibin jechuun shakkii jabaatee keessa jirra jaan jee. قال يا قوم Qaala ni jee yaa qoomi jechuun yaa gosa too jee. Nabiin Saalih jaa yaa qoomi yaa gosa too aro'eeytum mee naaf odeessaa jee. كنت على In kuntu jechuun yooniif hin ta'ee alaa bayyinatin jechuun beekumsa jee. Rabbii kiyyaarraa ta'e rabbii kiyya biraa na dhuferra yoon ta'e jee. آتاني Waa taanii rabbii yoo naa kenne minuu jechuun ibbiraa yoo naa kenne jee. Rahmatan jechuun dhugaadha nabiyyummaa yoo naa kenne jee. ينصرني Nabiyyummaa naa kenne duuba gaammallee yoo rabbi kallafee faman yansurunii jechuun dhugaadha eenyummee naa tumsa jee. الله من الله عذاب ربي را eenyuun na dhoorka jee. عصيت فمن ينصرني eenyuun na dhoorka من الله عذاب ربي را eenyuun na dhoorka jee. عصيت In عصيته jechuun yoo rabbii kiyya san kallafe eenyuun mee na dhoorka jee. تزيد فما تزيدونني لكي إسن وانا في نداتا جتش خيسا كنان جتش خيسا كنان وانا في نداتا جي خير تقصير جتشون خسارو ملي وانا في نداتا يونس جل ديم خسارة ملي لكي وانا في نداتني أنسن دقو جي. يا قوم ويا قوم يجون يا قصتو جي. هذه خنو إسين تن جتشون مجزا في دينان جتني خنو إسين تن خنو مجزان دفتي. هذه خنو إسين تن جتشون ناقة الله قال ربي نسني جتش دوبا مجزا كنا تاتو داف جتش باسي جي. Bakka irraa baase rabbumaa beeka dhagaa irraa baate jaaniitii dhugaadha. Bakka irraa baate rabbumaa beeka isiin tun duuba gaa gaala rabbiin kunoo isinii fideetii jee. Lakum isiniif aayatan muujizaa haala taateen nabiyyummaa tiyyarratti isiniif duuba gaa muujizaa haala taateen kunoo gaala rabbiin isinii fideetii jee. فذروها جتون إسي في الراديسا جي. فذروها إسي في الراديسا تاكل جتون هاددنو في أرض الله دجي ربي خيس بك فيت ديمت هاددنو في الراديسا جي. لا تمسوها أكنا نان دقارا بك دكالي ران أوفنا داتي ديسا جي مقر دراتانو مغا أورو ناتو ران أوفنا واتك وان فيت آنياتو كنتني ران أوفنا جي. ولا تمسوها أكنا هيا إنا مرسل الناقة فتنة لهم فاصطبروا أما فارتقبهم واصطبر جيغا بوريز. إنا مرسل الناقة قالت تقديفنا أجنت ملي ناقة فتنة لهم إسام مكرورا في تقديفنا يجوغا بوريز وخنو أورون دو درانيات ما تكن من أركان تكون جرو. هيا ولا تمسوها أما سيسي قرقرم بينا جي بسوء نجيتشادان قرقرم بينا قال سنمو جي. يأخذكم فيأخذكم جتون دوبات إسن قباجي عذاب قريب عذاب يرون صادي تهيتو إسن قباجي نمران ترو إسيتو إنا نم إسن الران تروتي عذاب يرون صادي تهيتو دوبا إسن قبا كركرم بينا جيني جي. عقروها فعقروها جتون سنتون ديمتي قرتي دوبا مل واسد الرخائلة بكا فيت ديمتي هاريدو لا شرب ولكم شرب يوم معلوم إيه لقبا. Eela kana guyyaa tokko waraabbadha, guyyaa kaan isumaa dhugaadhaa oola. Faraqaan gartee duba gaammallee kun maali, namuutuu faraqaa isaa dhufee dhugaa, wal duraa dhiibuun hin jiru. Isiinii guyyaa isaaniin dhuftu, isaanii guyyaa siidhaan dhufan. Takka ta lammaffaadhaa, gaalli maal itti fide? Eelumaa huddaan qooddachuu fide, eeluma isaaniitu. Ammaas gartee duba gaammallee ta sadaffaa, walaa tamassuuhaa bisuu'in, akkana jettanii ajjeechaan qarqaran bahina. Abbaan qabdu jettanii ajjeechaan akkana jettanii qarqaran bahinaadha jeen. Haaya, yoo qarqara baatan, fayaakudakum azaabun qariibun jechuun azaaba yeroon isaa dhihoodhaatu isin qabaa jeen. فعقروها. Faaqaruuhaa jechuun isiin ijjeesan, faqataluuhaa jechuun dhugaadha gartee duba gaammalle faqataluuhaa isiin ijjeesan jechuudha. Amma ganduma hundaatu ijjeese jechuu jira. Aata biraa keessatti gartee duba gaammallee idin bacasa ashqaahaa, idin bacasa jechuun yoggaa ka'e, ashqaahaa jechuun irra goggogaan lammii Samuud yoggaa lafaa ka'ee isii ijjeese san jeen Rabbiin dubbate. Nam tokkoon lafaa ka'ee jechuuchitti. Asitti immoo irra hedduu aayataa keessatti gandumaatu jeese jaa Rabbiin. Gandumaatu jeese. Irra wal edaanuu wal ta'aniiti namtichuma sanuu ergataniiti. Kagartee duuba gaammallee ajjeesee fi katti ergees tokkumaa jechuun gandumaatu jeese. فعقروها. Faqaruuhaa jechuun naaqaasan isaan ni jeesan jee. قال. Faqaala jechuun nabi Saalin ni jee. Tamatta'uu jechuun qanani'aa, eega diddanii gaala Rabbii kana jeeftanii, tamatta'uu jechuun qanani'aa jee. داركم. Fi daarikum jechuun dhugaadha, ganda keeysan keeysa qanani'aa, ayyaamni keeysan dhumee jee. ثلاثة أيام. Guyyaa 3 hunoo qanani'aa, guyyaa 3 booda isin warra aakhiraadhaatii jeen jechuu gaabboleessu. Guyyaa 3 booda ganda keeysan jirtanii, duniyaa tanarraa duuba gaa qanani'aa, salaasata ayyaamin, guyyaa 3 qanani'aa jechuudha, umriin teeysan dhumtee jee. ذلك. Dhaalika jechuun dhugaadha kanannaan dhufinsi azaabaa sun jee. Wa'adun jechuun baallama jee, ghayru makdhuubin, kijibsiifamaan tahini jee boleessoo. فلما جاء. Falammaa jaa'a jechuun akkasuma dhufe gaa azaabni guyyaa sadeensan booda akkasuma dhufe. Falammaa jaa'a jechuun yogguma dhufe jee. أمرنا. Gandi gartee Saalihiitu waan akkanaa fida ja'aniitu gurran dhadhabanne jechuudha. Amrunaa jechuun azaabni keenya hogguma dhufe immoo jechuudha. Ammallee gaa azaabni nabi Nuh, nabi Saalih dhufeen azaaba kame. Faakadatum seyhatu faasbahu fi daarim jaasimiin. Faakadatum seyhatu jechuun iyyasa Jibriilumaa ganamaan lafaa ka'eetti iyye, dachiin hundi gartee duba gaammallee ayata biraa keessa faakadatum rajfaa jechuun jiraami. Dachiin hundi sossooteetiin khalaas achumaan kutan jechuu gandi. Hayya, najjaynaa, falammaa jaa amrunaa jechuun dhugaadha garte azaabni keenya kayyansa Jibriil teessu yogguma dhufe jee. Najjaynaa, nuti nagaa goone, Saalixan jechuun nabi Saalih nagaa goone jee. الذين. Nagaa baafne keeysaa, nagaa baafne jechuudha gandarraa, akkuma Saalih, akkuma Luuxinuuf asri bi'ahlika biqixcin min alleyli, dafii gandarraa bahi jeetti, kanaanis gartee duba gaa gandarraa bahaa jeen, keessa taa'anii gaa azaabni nan tuquun hin ta'u. والذين آمنوا. والذين آمنوا، warreen amanees nagaa baafne jee. Ma'ahu jechuun tokkichummaa Rabbiitti warra amanees nagaa baafne, ma'ahu Saalihii wajjin jee. رحمة منا. Birahmatin minnaa, sababaa tola oolinsa nu biraa ta'eetiif jecha nagaa baafne immoo jee. من خزي. ومن خزي يومئذ jechuun xinneenya guyyaa saniirraa nagaa baafne jechuudha jebboreessu. Akka dhuminsa, akka ormin sun ganda isaanii itti dhuman sanirraa nagaa baafne, dhuminsa xiqqeenyaa dhumanii jechu. Dhumina gartee duba gaa xiqqeenyaa dhumanii, yoo namni sii kufe lafaa fuudhu jiraate, sii kufe gartee kan lafaa fuudhee si awwaalu yoo jiraate bareeddu. Yoo gandi hundi dhumeetuma khalaas jechuma tortoran jechuu, gartee duba gaa xinneenyi sanii oliin jiru. ربك. Inna rabbaka jechuun Rabbiin kee jee. القوي. Huwa alqawiyyu jechuun barinni jabaadha, nama isa dide gartee duuba gaammal nama isa dide gartee duuba gaa gatuu irratti jabaadha jee. Alcaziizu jechuun injifataadha jechuudha, hin injifatamu, namni humnaan ifirraa deebisuu hin danda'u. وأخذ. Waaqada jechuun ni qabee. الذين ظلموا. الذين ظلموا jechuun warreen nabi Saalih kafre san ni qabe jee. صيحة. Assayhatu jechuun iyyansa Jibriiliitu qabe immoo jee. Jibriilii itti iyyee dachiin sossooteenii jarri dhumanii. Fa'asbahuu jechuun ni ta'an jee. Fi diyaarihim gandeen isaanii kan dur keessa jiraataadhaa turan san keessa ni ta'an jee. Jaasimiina jechuun mayyitiina dhumoodha ta'an jee obboleessu. Duraan jajjabeenya irraa har'allee manni isaanii ni jira kun gaajara. Kana manni isaanii ni jira laala mana gaara keessa qotatan mana. Gaarreenuma guddaa kan akkanumatti ulaa keessa qoratanii ulaatti godhatanii keessa galan. Haayya mana jaaraa ooluu hin dandeenyu jedhan. Maal jettan? Kaan lam yaghnoo jechuun akka waan hin ta'inii itti ta'an jee. Fiihaa jechuun ganda san keessatti akka waan takkaa hin ta'inii itti ta'an akka waan gandi sun akka waan namni takkaa keessan qubatinii itti ta'an jee. Alaa jechuun dhagayaa mee isiniifiin himaa jee. Innas guurii gurraa fudhadhaatii gurra natti haqqabaa jechuuf deema Rabbiin. Alaa jennaan gartee waan jabduun himuu deema gurraas qabaa jechuuf deema. Alaa dhagayaa inna samuuda ormi samuud sun wanni akkas ta'aniif waan biraatii mitii jechu. Ormi samuud sun wanni akkas ta'aniif kafaruu rabbahum rabbii isaanii kafran jechuudha qaalii rabbii isaanii didanii tanaaf akkas ta'an jee. Amma gartee duba gaa kulli nama qaalii rabbii dideetu karaan sanumaa. Teeysanumarra dhaabaa gartee duba gaa ammallee tasaanii san ifirra fidaa laalaa jechuu barga. Hayyee. Alaa jechuun dhagayaa jee. Bu'udan jechuun fageessuu rahmatarraa rabbi haa fageessu jee. Lisamuuda jechuun dhugaadha qabiilaa samuud san rabbiin rahmatarraa haa fageessu akhirattis rahmatan harkatin jee gaabboleessu isaan gaa. Haya kaannaan dhugaadha gartee duuba gaa ammallee as-sa'iidu man wu'ida bikhayrii milkaawaa namaati jechuun nama ta namaatiin gorfameetu milkaawaa namaa taha jee obboleesso. Iyyee. ولقد جاءت Walaqad jaa'at jechuun dhugaa ni dhufte. Ergooleen teenya ta maleeykaadhaa ni dhufte jee. Nabi Ibraahimitti dhufte jechuudha jarreen maleeykaadhaa Nabi Ibraahimitti dhufte jee. Akkana jennaan dhugaadha gartee duuba gaa ammallee egaa akka jennaan bilbushraa gammachuu ilmaatiin itti dhufte jechuudha ilma lammaffaa ka Ismaa'iil hin ta'iniitu gartee Isaaqii sii dhalate jechuudhaan itti dhufte jee. Qaaluu ni jaanii yoggaa duratti dhufan jee. Salaaman jechuun ati nagayaa ijaaniin nusallimu aleyka salaaman. Salaamtaadha siin jenna salaamtaadha sirra salaamanna ja'aniin jee. Qaala duuba gaa nabi Ibraahim ni jee salaamun aleykum nageenyi isin irratti isaa jiraatu jee. Haa jiraatu jeeti haata biraa keessatti salaamun aleykum qoomun munkaruun ammoo waa isin hin beeyne malee jebboleen. Waa isin hin beeyne malee salaa nageenyi isin irratti haa jiraatu jeen gaa. Firraa nabi Ibraahim gartee duuba gaa hoggaa isaan banan famaa labisa jechuun waan turre jee. Keessummaa duratti ni qalaniifi jechuudha ganni namni jabaan arjaan gartee keessummaa ni qalaga. Famaa labisa jechuun waan turre nabi Ibraahim ammoo jee. Anjaa jechuun min anjaa dhufuurraan turre jee. Bi'ijlin haniidin dibicha waadamaa ta'een dhufuurraan turre jee boreessu. Dibicha haniideyfamaa ta'e jechuu gartee duba gaa dibicha haniideyfamaa ta'e kan waadamee gartee duba gaa ammallee ibiddaan akka haniidaa godhan saniin gartee isaanii dhufuu irraa hin turre jechuudha jechuma kutee ganda dhaqee gartee duba gaa ammallee horii qalee daddafee gartee ibiddarran waadee keessummaadhaa fide jechuudha. Bakka biraa keessatti bi'ijlin maal jedha bi'ijlin samiin jedha. Bi'ijlin samiinin jechuun dibicha gabbataa dhufuu irraa hin turre. Kun ammoo bi'ijlin haniidi. Bi'ijlin samiinin haniidin jechuudha. Bi'ijlin samiinin haniidin. Dibicha gartee duuba gaammallee gabbataa ka fooniin gabbina qabu. Kammoo waadame saniin gartee duuba gaatti dhufe jedhe. Falammaa ra'aa jechuun yogguma arke jee. Harka isaanii harka jarreen keessummaadhaa san yogguma arke jee. Laa tasilu jechuun tan geenye ileehi jechuun gara dibicha sanii tan geenye ta'uu hogguma arke jee. Tokkolleen gallaatee gartee duba gaafoon bareedoo kana karraan kutanne ta'uu hogguma arke. Daran isaan wallaale jechuudha. Maal duraan wallaalee miti nakirahum. Daran isaan wallaale immoo jee. Akkanaan naan dhugaadha gartee duba gaa wa'oojasa minhum isaan irraa ni dhoyfate immoo jee. Sodaadharraa dhoyfate diinni gartee waan keenyaatu namni si jeesuudhaa deemu harka keenyaatee gartee duba gaa sin ajjeesu. Tanaafuu wanni didaniif gartee duba gaa badii jabduudhaaf nu dhufanii jeete irraa sodaate jechuudha. Asitti wa'oojasa minhum isaan irraa ni dhoyfate jechuudha gartee duba gaa khiifatan sodaadharraa dhoyfate je. Aata biraa keessatti itti ba'uu dirree baase. Qaala innaa minkum wajiluuna nuti isinumaa sodaanne jeen gaabboleessu. Kunoo hin nyaattani waan isin fenne hin nyaattani innaa minkum wajiluuna je. Eega duraan sodaa gara qabatee eegana arrabumaanuu itti baasee jechuudha. Qaaluu isaan ni jaaniin jechuudha innaa minkum wajiluuna yoggaa inni jeen san duuba gaa ni jaaniin jee. Eegaa garaa keessatti qaybiin beekanii mire hogguma inni itti ol baase jaaniin. Qaaluu ni jaanii laa takhaf jechuun sodaatuun baddin jaaniin jee. Innaa ursilnaa nuti ni ergamne ilaa qoomi Luut gara orma Luuxa laaquudhaatii fi gara orma Luuxa laaquudhaatti ergamneeti gartee duuba gaammalle hin sodaatin jaaniin nuti ergaa Rabbiiti hin sodaatin jaaniin amma himaniif gaabboleessu. Wamraatuu jechuun jaartiin Nabi Ibraahim Saarraatan jaaniin jee. Qaa'imatun jechuun ni dhaabbatti isa bira dhaabbatti immoo jee. Fadahikat jechuun ni kofalte gammachuudhaaf jecha gartee duuba eega duraan rifatanii duuba gaa gammachuudhaaf halaaka orma Luutsaniin gammaduudhaaf jecha kofalte jechuu gartee duuba ormi sun orma hamaadha orma hamaa nabiyyii Rabbii dararu santu jira fadahikat jechuun. Gammachuu orma Luu halaaka orma Luuxi saniin gammachuudhaaf sanitti gammaduudhaaf jecha ni kofalte jee. Fabasharnaa jechuun nuti isiin gammachiifne immoo jee. Biwilaadati Ishaaqa jechuun Ishaaqi sii dhalata jechuudhaan gammachiifne jee. Akkannaan dhugaan agartee duuba gaammallee egaa akkas jettaniin. Akkas jettaniin maal jettaniin wa min waraa'i Ishaaqa inuu Ishaaq boodaan ammaas jee Yaaquub jechuun Yaaquubii sii dhalate jechuudhaan gammachiifne jee obboleessoo. Yaaquubii sii dhalate ilma ilmaatii jechuudha ilmi ilmaatiis gartee ilmuma keeti gaabboleessu sanii sii dhalate jechuudhaan gammachiifne jee. Qaalat jechuun dhugaan agartee Saarraan ni jette warri Ibraahim ni jette. Yaa weeylataa jechuun yaa halaaka koo mee koottuu na dhabamsiisi jette. Kalimuma afaan namaarra hin yaatu beekga. Haaya a'alidu jechuun saannumaan dhalaa jette. Waan ajuuzun jechuun haalaan dullattii taheen duuba gaammallee numaan dhalaa jette obboleessoo. Aayata biraa keessatti aqbalat imra'atuhu jechuun jaartiin isaa as garagaltee fi sarratin iyyaadhaaf lallabaadhaati as garagalte sagalee ol fuutee fasakkat wajahaa fuula siinaa ni kabaltee waqaalat ajuuzun haqiimun waqaalat jechuun ni jette ajuuzun ani dullattiidha haqiimun akkanaa wajjiin masheenaa keeyfa aliduu takkaan dhalleeti. Mee duuba gaa akkamumatti hin dhala jechaati as garagalte jebboleessu. Haayo wahaadhaa. Anis dullattiidha duuba gaa mallee gaa dullumti. Takkaa gartee waan dhala nama dhoorkurraahi. Wahaadhaa ba'alii kunis jaarsa kiyyaa. Sheekhan jechuun jaarsa haala ta'een kunoo jaarsa kiyyaati dul. Sheekhan dullacha illalloo fixate haala ta'een jechuudha. Dullacha illalloo qaama keessaa jiidha fixate. San haala ta'een duuba gaa jaarsa kiyyaati mee akkamittiin dhala jettee waa lamaatu ta dhala nama dhorkitu nu jira. Jaarsiniis duuba gaa ammallee jiidha tokkollee fixate. Anilleen dullattiidhaa tanuma akkasii ta jiidha fixatte sanii. Mee duuba gaa akkamittiin dhala jetteen jee. Inna haadhaa jechuun dhugaadha dullattiin ni dhalti jechuun keessan kun jette. Lashee'un ajiibun dubbii ajaa'ibaati jette obboleessoo an dubbiin tun na ajaa'ibsiifti jette obboleessoo. Qaaluu duuba gaa jarri maleeykaadhaan ijaan jee. Laa ta'jabiinaa sa'ati ni ajaa'ibdaa hijaaniin jee. Min amrillaahi jechuun dhugaadha murtii Rabbii irraa ajaa'ibdaa dubbii Rabbiin murteesseeti murtii Rabbii irraa ajaa'ibdaa hijaaniin jee. Rahmatullaahi rahmanni Rabbiitii fi wabarakaatuhu barakaan Rabbiitiis aleykum jechuun isin irratti haa jiraattu jee. Yaa warra mana Ibraahim duuba gaammallee gaa isin irratti haa jiraattu sasan irraa ajaa'ibdaa ijaaniin jee. Innahu jechuun bar Rabbiin jaan jee. Hamiidun jechuun faarfamaadha majiidun guddaadhaatii gartee duba gaa waan laaftuu tanaaf jecha ajaa'iba gootaa jaaniin. Hayya. Falammaa dhahaba falammaa dhahaba qissaa luuxii haa geenyu. فلما ذهب Falammaa dhahaba jechuun yogguma deeme jee. Ibraahim irraa yogguma deeme immoo jee. Arroohu jechuun sodaa yogguma deeme isinii yaanu orma luuxiif yaana jechuutti himuufi ammallee gammachuu ilmaatti himuu sanii yogguma irraa deeme. وجاءته البشرى Wajaa'atu jechuun yogguma Ibraahim dhufte. Albushraa jechuun gammachuu yoggumatti dhufte jee. يجادلنا Shar'a jechuun ni seene yujaadilunaa jechuun nu falmuudhatti seene jee. قوم لوط Halaaka orma Luut keessatti nu falmuudha seene jechuudha jee obboleessoo maal qaala inna fiihaa luuxan jechuudha sa luuxii keessa jira sakkamitti orma sana laa ittan je'eeti dubbii nu afaan ergaa teenya afaan deddeeffachuudha seene jee obboleessoo. إن إبراهيم Waan biraatiifi miti wanni falmeef waan biraatiifi miti inna Ibraahiima nabi Ibraahimiin sun jee lahaliimun akkaan obsaadha tafiitii waa hunda baadhachuu dandayaa jee awwaahun akkaan gara rabbii awwaahun jechuun dhugaadha lahaliimun obsaadha awwaahun jechuun dhugaadha gartee duuba gaammallee. Awwaahun jechuun akkaan duuba gaa obsaadha jee. Muniibun jechuun gara rabbii isaa deebi'aadha jee obboleessoo. Lahaliimun awwaahun jechuun akkaan duuba gaa obsaadha jee. Muniibun jechuun gara rabbii isaa akkaan deebi'aadha jee obboleessoo maal jettan. يا إبراهيم Qulnaa lahu jechuun nuti isaan ni jenne yaa Ibraahiimu yaa Ibraahiim jenneen jee. أعرض عن أعرض jechuun firraa garagali anaadaa jechuun falamaa kanarraa firraa falamaa dhiisiitii falamaa kanarraa firraa garagali jenneen jee. Akkannaan dhugaadha akkannaan dhugaadha maal jettan. إنه Innahu jechuun dhugaadha gartee duuba gaa Ibraahimiin innahu jechuun akkas jenneen. Haliimun jechuun dhugaadha akkaan obsaadha. Awwaahun akkaan namaa rifataadha. Muniibun gara rabbii isaa deebi'aadha jechuudha. Muni awwaahuniin akkaan namaa rifataa jira. Lahaliimun akkaan obsaadha. Awwaahun akkaan namaa rifataadha. Muniibun jechuun gara rabbii isaa deebi'aadha jee. إبراهيم Yaa Ibraahiimu qulnaa lahu isaan ni jenne yaa Ibraahiimu jechuun yaa Ibraahiimoo jee. أعرض عنها A'rid garagali anaadaa jechuun falamaa tanarraa garagali firraa dhiisi jenneen jee. Innahu jechuun shaaniin qad jaa'a dhugaa dhufe amru rabbika murtiin rabbii keetii dhufe deebiin qabuuti dhiisi firraa jenneen jee. وإنه jechuun isaan san orma Luut san ammoo aatiim isaan inni dhufe azaabun jechuun azaaba jee gayru marduudin hin deeffamneetutti dhufe jech azaaba deemii hin qabnee deebii hin qabneetutti dhufeeti firraa dhiisi jenneen jee obboleessoo. Akkana jeen dhugaadha gartee wanni isa falamsiise gartee duuba gaammallee obs ifii waa hunda baadhachuu danda'uu fi namaaf akkaan rifachuu fi kanaatu gartee duuba gaammallee isa dhaabe jechuudha. Hayya maal jedhan tanaaf gartee falama seenee. الله سبحانه وتعالى أعلم.